Kebajikan total agar tetap kenyah bagi kuni baka flut kerajaan ama baka kena ragu disin agar si sudema ani gada hunde ya ama. Wanti nanti hujat juga yang kia kamera film media gara-gara rat wantota video ada dawara buda kena fukudon imala kia kesat di demo wantok ija kotin erg ini kunis biya ni jalla di kesat namun ni heddu baka tata ani biyo ta gara-gara irra dufani biya kena kesat baka tumma gafatani baka tumma isani furatamat abetu jir. Isan kunis wagota afri biya kana keessat rakkatani waan ta'an dhabanii namoonni isaan gargaaru waraqaa dhabuurraa kan ka'e biyyoota garagaraa hanga biyyoota 12 ol ta'u biyya kana keessatti rakkachaa turan. Haa ta'u malee amma har'a ganama keessaa sa'a 9 jalqabee naannoo magaalaa Kiraayinas jedhamutti naannoo sanitti Fulut Garaaj bakka jedhamu baqattoota 200 oltu karaa sanirra jiraataa ture. Haa ta'u malee mana san keessa yeroo isaan jiraatan keessatti mana san keessa namoonni gadi baasanii poolisoota itti dhufee poolisoonni fuudhanii alatti gadi baasan. Kunis seera mana murtiitiin murtaa'ee baqattoonnis seera biyya kanaatis godhan hin cabsine karaa seera qabeessa ta'een karaa kana gubbaarratti ba'anii taa'an. Yeroo kan taa'an kanatti rakkoowwan dararaa isaan kun irra ga'e kana hundumaa fudhachaa seera karaa seera qabeessa ta'een miidiyaa fi wantoota adda addaa irratti dabarfachaa fi sagalee isaanii dhageessifatan. Anis itti goree imala kiyya keessatti waan hubadheerraa fi baqattoota biyyoota garaagaraa kanarraa waan tokko tokko barreessee yookaan waraabee bira darbe. Mee isa kan ammoo akkaataa kanaan si ni ibsa. Fulut Garaajii keessatti baqattoonni kun yeroo isaan gara Fulut Garaajii kana keessa galan guyyaa 13/04/2015 hanga har'aatti jechuudha guyyaan kun as jiraataa turan. Gaafa isaan achi jalqaba galan guyyaa 13/12/2013 Fulut Garaajii kana keessa galanii achi jiraachaa turan. Achi keessa yeroo jiraatan kana falmiiwwan hiriira nagaa gaggeessuu fi kanneen miidiyaa garaa garaa irrattis dubbachaa turan. Haa ta'u malee baqattoota kana keessaa namoonni dhibamanii yookaan qorsa hin argannes hedduutu jira. Namoonni rakkoo sammuutiin yookaan yaaddoo fi gara garaarra ga'es hedduutu jira. Isaan keessaa mee namoota biyyoota gara garaa irraa dhufanii akkaataa isaan itti jiraatan wajjin tokko tokko isin ibsuu yaala. Fakkeenyaaf biyyoota kanneen ollaa Afrikaa keessa ta'an kanneen baqatanii biyya Oromaa dhufanii yookaan qaxxaamuranii rakkoon hedduu irra ga'een maqaa isaanii biyyoota san isinidha. Fakkeenyaaf Koongoo, Ivory Coast, Yemen, Ghana, Sudan, Itoophiyaa, Somaaliyaa, Eritiriyaa, Naayijeeriyaa, Burkina Faasoo, Liibiyaa, Aljeeriyaa, Ruwaandaa, Ijibt, Iraaq, Giinee, Toongoo, Maaritaaniyaa, Burundii fi Keeniyaadha. Warroonni kun ijoollee hedduu baay'ee umriin isaanii xiqqaa ta'ee waggoota hedduu fi rakkataa turan biyya kana keessatti. Namoonni isaan gargaaru dhabee biyya kana keessatti uummanni Niizerlaandiin nyaata fi uffata akkasumas wantoota godhuu fi uummanni bira dhaabate. Mootummaan garuu waan tokkos godhuu fi hin dandeenye. Baqataan kun waraqaa malee biyya kana keessa jiraachuu waan hin danda'amneef rakkoo kanaaf barattoonni fi uummattoonni naannoo kana jiru gargaarsa waan qabanirraa hirmaannaa godhanii fi turan hanga waggaa 4 karaa kana gubbaa jiraachaa turan jechuudha. Haa ta'u malee har'a kunoo ganama keessaa sa'a 9 irraa jalqabee hamma ammaatitti hiriira gaggeessanii mana bulchiinsa magaalaa Amsterdaamii dhaqanii asirraa kiiloomeetira 10 dukaan deemanii bakka san dhaqanii yeroo seenan poolisoonni dhoobanii gara keessaa seenuun hin dandeessan mirga hin qabdan bakka tokko dhaabachuus hin dandeessan han jedhus mormii guddaa irratti gaggeessanii turan. Akkasumas namoota kana keessaa namoota 2 kan poolisiin gara mana hidhaa fudhates meeshaa ittiin nama lubbuu balleessan qabdan harkaa jechuudhaan sababa addaa godhanii fuudhanii gara mana hidhaa geessan. Fakkeenya namoonni hidhamasan maqaa isaanii sinii dha'uu hin danda'a. Tokko Alii jedhama biyya Sudan irraa dhufee gara mana hidhaatitti deemee jira. Inni 2ffaa ammoo Sayid jedhama Somaaliyaa Maqadishoo irraa dhufee inni sunis gara mana hidhaa jira. Mucaan tokkos biyya Surinaam irraa dhufee inni sunis gara mana hidhaa akka deemu taasifamee ture.
Namota kan hafani mo tumadan kara asfalta gubati yechuda kara konkolatan demurat taani lubu kenna habadu hanjedan murtesani ijolle makina fi konkolato tabaso tafi kanin bro cases jalata ani kara guba kara qitetan namota kanarat midian heddu rat hirmanna gode arge bra warabani dabarsa jiran yechuda sababa kanan namoni kun wanto ko biya kana kessa mirga to kolle hinqaban halkan takkitti bakka bulani sinqaban amma gadi ari atamani mana bulchisa magala nanno isa yokan nanno dalla bulchisa magala kessa jirata taani achi rafajiru karagu bajechuda namota kanaf yo kan dandame gargarsa wan qabdanira yokan gargarunis baye nama barbaachise dhiyaada maalifi obbuleewwan karaa rabbii fakkeenya biyyoota gara garaa irraa namoota kutaa tokko. This is our gas chambers, man. And history is recorded this. Yes, for we wrestle not against blood and flesh and blood, but against the principalities and the policies and the wickedness in the high places. This is what we're talking about this morning. Yes. Yes, I know. There are weapons to destroy me, but there ain't words to destroy me. You can put my hands in cuff, but you cannot put my soul in. We are not looking for food and drink and sleeping. No. Okay, some of us, we are weak. They are looking for a place maybe to, you know, to. People like us, our age is way, we are aging. I came here when I was 25. And guess what? Now my strength is getting down. So, and I haven't contributed nothing to the country that I'm here. This is a shame to myself. And people like me, we want a working permit. I don't need a resident permit. I want a working permit to contribute for the community. Because the community is taking care of me. So that would be a solution. That will be a solution for me. That's my opinion. And I'm ready to sit down with the burgomaster. I'm ready to sit down with the politicians that we want to contribute to the community where we have left. And guess what? We lived there for 1 year. We are Azil. We are not criminal. The government that you talk about. No, I'm working for the government, of course. This is my job. If it's your job, you also my job. Of course, I want to protect you. But when people go to fight with us, we have to react. Understand? And I'm not saying you are fighting with us. I have the right. I want my right as a human being. I want it right now. And I'm not going to move until they come. Let them free my brothers. But if they're not free, I'm not going to move. The brothers you are talking about did bad things. No, they did not do. We were actually moving from that building. You understand that? And then we were coming. And then one of them, they just came with the horse and they backed them as if we are some sort of like an object. And put them in. But I can't discuss that with you. That's his right, that's his privacy. But I want you to think, okay? I don't want any violence, I don't want this to explode. Do you see me having any violence? No, I'm not telling you, but you saw it. I am sitting here. You make it done. I'm gonna sit here, and I am gonna be here. If you are going anywhere to take me by force, do it. Because otherwise, they have also taken my house, they have taken my dignity, they have taken my rights as a human being. You understand? All of you have a home to go back to. I don't have that. I know that. No, you don't know that. Why don't I know that? I come almost daily to you. You know I know. Even if you don't know, you don't know what it feels like. No, that's something you I don't know. I don't know that, of course. I am tired. I'm fucking tired to be treated like an object. But I'm again, a human again, being. You know I'm not the politics. We had a lot of conversations about this. When I had the right or when I had the power, it would be a different world, I think. But it's not the power I have. I'm only a police officer. I'm doing my work. And we want this to let it go normally. I have the same rights. Of course. According of to course, you, I have the same rights as them. Of course. Okay, I'm going to go.
now you're here, you want a conversation with the mayor. What would you like to say to him? He has already said that all the time that he cannot help us. But he is the mayor of this city, and we are part of this city. So we need solutions, and he has to provide solutions for us. That's what I'm talking about. It's not a matter of the city, but it's for the national government. So if you vote in the head, no, but we start from here, where we are. This is our city, this is where we live. This is where we have been for this long. So we cannot just go from live abandoned here and then go somewhere. If change has to start, it has to start from your home. And this is our home. And the solution has to come from here. If we get acceptance, if we get help from our own government in this city, then we can move to the next one. That's what our duck is.